maddi rakkoo woboo qabsootti galche maali? Ummanni maaliif ajjeefamaa jira? Humni bilishaa ummata maa ajjeesaa jira jettee gama lamaan bitaa mirgaa laaltee rakkoo hawaasa keetii giddugala godhattee yoo wobolleen deeggarre yoo mootummaan deeggarre bilisa taatee dubbachuu rakkoo saba keetii. Yoo san hin taane mootummaa nama ajjeesu difeensiin godha. Mootummaa miseensa miliyoona 10 waa qabu difeensiin godhattee as gubbaa dhuftee olola afarsuun ati gaarummaa barbaadeef malee rakkoo biyyattii furuufi miti jechuudha. Kana dhugaa walitti himuun barbaachisaadha. Yoo miseensa taate gadi bu'ee hojjetu. Miseensa miliyoona 10 waa qabu difeensiin godhatte. Karicho. Oromo taaftaafif kompilinkiin godhame mee dubbaddaa ka jaal godaanni sa dubbaddu mee godaanni sa lafee jaal godaanni sa jaala kiyya abbo warra sun warra dhugaatti mun jaallatan warra dhugaan jaallatan warra sobee jiraatti fakkeesse jiraatu malee ummata sagalee kootu hin jiru. Hello. Ndagama. Meeru baddaa ka waliin ni jira sagaleen kee ni jira. Jira. Amadi ummanni Oromoo akkasumatti waraanninis beekuu qaba wanni qabu maali beektanii dirqama qaamni Oromoo burjaajessu yeroo Oromoon ajjeefamtu gammaduu kan qabsoo mootummaa kanatti dabalamee jiru guutumaan guututti ilmaan Oromoo qofaa miti. Warri gara jabinaan afaan Oromoo dubbatu kanas gubbaa deemee yeroo Oromoon ajjeefamtu gaarummaa paartiidhaa dhaadessu du'aatii haadhaa caalaa kunis dogongora guddaadha jechuudha. Ergamtoota warra Oromoon eenyummaa isaatiin akka hin jiraanne barbaadu jechuudha. Inni biraa namoonni wobootti makaman jiru diqaaltonni jira woboo keessas maaliif dhufee itti dabalama qabsoo woboodhaa gufachiisuudhaaf kaayoo woboodhaa gufachiisuudhaaf bakka rakkoo argate iddoo ta'etti ummata Oromoo miidhuu barbaada. Kana waraanni bilisummaa Oromoo eeguu qabaa jechuudha. Kan isaa wajjin hidhatee sosso'aa jiru hattuun diqaaltonni baay'ee jira Oromoo keessa akka Oromootti miidhaan geessifne haadha Oromootti eeguun barbaachisaadha jechuudha. Kuni kaayoo qabsoo Oromollee gufachiisaa jechuudha. Kanaafi rakkoon hin jiru jechuu hin dandeenyu. Warri qabsoo Oromoo kan mootummaan ergaste warra Oromoon biyya kana yoo qabatte nu miitiju sammuu isaanii akkasitti yaadu qabsoo kanatti fiigee dabalamee sabboonaa fakkaatee haadha Oromoo miidhuu danda'a jechuudha. Kanasi ummanni Oromoo bal'aan waraanni bilisummaa Oromootis kana bareechee beekuu qaba. Kan isaan Oromoo ajjeesaa jiru kan yeroo Oromoon ajjeefamtu miira isaa akka nama sabboonummaa fakkaatee miidiyaa gubbaa olii gadi deemee waa'ee hoogganaa abaa'oo gaafatu kunis dhukkubni isaa guddaan backgroundii yoo qoratte abbaa lama Oromoo keessaan qabu tikaaladha jechuudha. Dhugaan isin jaallu namni abbaa lama Oromoo keessaa qabu waa'ee hoogganaa abaa'oodhaan gaafatu waraana akkuma dhibbaan lakkaa'amu waa'ee hoogganaa isaan gaafatu ture waraana addunyaa wajjin taa'ee waa'ee biyyattii haasaa jiru hoogganaa maasi gaafatas gubbaa dhufe inni dhuguma hoogganaa baruufi no hoogganaa baruufi miti burjaajidha akka ati hin dubbanne afaan si qabuufi si sodaachisuufi si burjaajessuufi jechuudha akka Oromoon shakkii keessa galu hoogganaa waraana hoogganaa hin qabne godhuu isaati waraana biyyattii keessa jiru miti ijoolleen taarifa karaa
nagaa ooltanii akkam isin nagaamu fayyaa nagaa akkami maal jette Video Malo. Oh, mata tadi. Mera ijoollee sanyii natti fakkaata beeki ijoollee warra galan siree natti fakkaata video kana addumi. Dirqama miti. Mera mul'atu bar. Lucheko. Nan shakkee beektaa. Anam yoobsani. Yoobsan. Abbaan Ana ada akkam naguma miti. Akkam isimme. Dagara dugala ijoollee nikkiluu mataara dhukkubsiti beektaa yeroo baay'ee. Dugala lak. Follow na goda undi keessa follow na goda gadi kabaa undi keessa gadi kabaa follow na goda undi keessa gadi kabaa follow na goda undi keessa nu gadi kabaa follow na goda Yobsan gadi kabaa follow goda undi keessa gadi kabaa follow na goda dubbaddaa ka waliin dubbaddaa jaan yobsani follow na goda undi keessa nu akkasila galatoomaa dhugaa rabbi akkate wali follow goda ti walillee asaadame callisinaadati mootillee qaafadhaadati amma toromticha taraan qabsiis gaafillee akkuma gaafillee ta'uu waan yaadallee warra qabu nu ibsachiisi. Amara tigeen kee maalidha? Waraana moo deeggara waraanaati? Anuma? Ani waraanuma. Waraanuma. Poolisii Oromiyaati? Isinii kan Oromoo keenya fixaa jiru? Iyo Oromoo fixaan jirru mpe. Oromoo raf jaasaa nageenya irratti hojjechaa jirra malee Oromoo akkamittiin fidna? Eessatti jechaa jirtan maali? Otoo isin jirtan faannoon uummata keenya fixaarti, faannoon uummata Oromoo ajjeesaa jirti. Isinis wajjin zarraaf jettanii itti cabsaa shanee takkeesseerti jettu wajjin Oromoo ajjeesaattu maalidha kaayyoon keessan kun? Oromoo lafarraa fixuufi? Oromoon inni fennu kami anoo eenyudha? Ani eenyu? Maqaan koo. Maal jechuun maal Oromoon maqaadhaaf guutee jira kan nama Oromoo fejjetu hin argine malee nama Oromoodhaaf dubbatu hin argine nama haadha Oromootiif dubbatu hin argine nama abbaa Oromootiif dubbatu hin argine maqaadhaa achi keessaa isin qabaachuun bu'aan qabu bar yoo isin Oromoodhaaf achi teessine Oromoodhaaf hojjettan ta'e yoo isin deebii uummata Oromoo deebtan ta'e yoo isin Oromoodhaaf dhaabbattan ta'e Oromoodhaaf geessuun faayidaa ittiin qabu faayidaa tokkollee qabu ummatichaafu maal gootan ummatichaa maal godhaa jirtu achi keessattu yookaan waggaa 5 waggaa 6 waggaa 3 achi keessattu mee uummata Oromoo kanaan maal godhaa Oni ummata Oromooti wanni hin godhamin hin jiru. Akka mataa keetti maal godhaa jirtu? Akka mataa keetti nageenya isaanii Ahmad asirratti waasii jechuu fedha. Amma ijoolleen Oromiyaadhaa tuni humni addaa kuni dhiifama naa godhaa please. Ijoolleen tuni ijoollee yeroo rasaasni dhukkoo ija guduunfattu. Muuxannaa lolaan qabdu ji'a 2 leenjiti. Maaliif jennaani lolli sabboonummaa qofaa miti kan inni si gaafatu muuxannaa si gaafata. Sigale ijoolleen fannoon guyyaa guyyatti kumaatamaan qabaa jirti waan ta'eef hin komannu ijoolleen tun ijoolleedha jireenyi qaala'insa jireenya irraa gara waan kanatti illee galuu danda'a nuyi kan ija sanii wallaaluun nurra hin jiraatu maaliif nama meeqa qabdee Adeessatti agartee akkas ta'uu maal jetti jala biyya sirraa gaaffii hin qabanii. Ani waraana makalaakaa keessa waggaa 10 walitti ture beeka waan ta'eef
waraanni muuxannaa si gaafata waraana keessa ture waan hin jiruufi. Mana baay'ee dhufetti fakkaata muuxannaan maal yoo magarte yoo wajjin takka lulti argiteetta. No maaliif yeroo fannoon akkasii walitti xaraydee guurtuu wayin irraa hubadde. Aatiin wajji eessatti loltee argite amma Oromticha wanni abiyyoo. Fannoon yeroo xaraddu maaliif Oromticha akkanaa kennimeessa. Muuxannaa lolaa akkan qabne muuxannaa lolaa ijoollummaa fi muuxannaa lolaa dhabu leenjiin murteessa. Inni lammataa ilaali kana gati ilaali profaayilii ija kana gati ilaali akkanattiin silabba xalaasiin yoo barbaade. Dinna garre yeroo nu lolluus miidiyaa irratti argiteetuma oduu goree oofta malee jechuudha. Wajjin kaa wajjin suutuma soofna nu hundi ilmaan Oromooti waan ta'eefi lolli meeshaa waraana jechuun muuxannaa si gaafata jaala koona dhaggeeffadhu malee amma guyyaa tokkotti nama kuma faa qabaa jirti fannoon maali wanni agas akka nama gubuun jiru jechuudha. Namni diidamni booji'amuun lola keessatti ni jiraata. Nama 300 bakka tokkotti gizi yeroo walitti araganii hiriira galchan ijoolleen akka muuxannaa lolaa hin qabne nu badde. Tole mee gaafii tokko si gaafadhu. Ahmed nagaasi. Iyyoob koiski takka taranaa kenni takka taranaa kenni takka. Takka waan gaafadhu qaba taranaa kenni. Walumaa galatti ergaan koo nuti waliif diinaa miti jechuu barbaadeeti. Eeshi. Tole nagaan isiniif haa ta'u duraan dursa nama kana keessa jirtan hundaaf nagaan isiniif haa ta'u isiniin jecha. Yaa warra kana keessa jiru hundi keenya afaan tokko walitti dubbanna. Afaan tokko walitti dubbanna Oromummaa tokko walitti qabna garuu siyaasaan gargar ta'uu dandeenya jechuudha. Garuu amma waan abiyyoo moonyu jedhe kuni fakkeenyaaf nam tokko torbee lama saaleen jiru ji'a lama saaleen jiru dhugaa dubbachuudhaaf taanani haala Oromiyaa keessatti socho'aa jiru kana keessatti qaamuma warra fannoo jiru kanas jechuudha. Aanamma aarsaa kan falaa jiru uummatuma liyyuu haalima Oromiyaa fi milishaa Oromiyaati. Isuma beenu kana jechuudha. Waa'ee boojjamuu fi boojjuu immoo waraana keessatti saggeeffadhu waraana keessatti gaafa deemtu boojjamuunis ni jira. Ati torbee lama saaleen jiru ji'a lama saaleen jiru amma isa ji'a lama leenjii kanayyuu ga'umsa hin qabdu ati waraanni muuxannoo gaafata sirrii kee jirti. Garuu kan loluu qabu immoo lolaa jira kan lolamu jara warra lolamaa jiru kanatu biqaatii walii beekaa jechuudha. Gaafa lola seentu kuwaasii meedaa seenta miti du'uun jira ajjeesuun jira booji'amuun jira booji'uun jira. Siikalee inni ati loluu deemtus timaatimii baata miti rasaasuma akka kee hidhatee jira jechuudha. Siikalee kanaatii fi lola keessa galtee maabbooji'amtee maabboojiteen hin jiru. Kanaaf qaama lamaa wal waraana jiran kanatu beeka. Bikaatii waliisii jechuudha. Kanaaf ati asirratti torbee lama leenjeera ji'a lama leenjeera kan jettu jechuudha. Siyaasni akkasii hin jiru. Fakkeenyaaf otoo nama siyaasaati jechuudha. Kanan dubbatu ture. Otoo waa'ee waraana beektatee sanii miti ani kan hin jechaa jiru waraanni naannoo itti booji'amu naannoo ni beeka yeroo deemu naannoo sana humna akkamtu akka jira saayinsiitiin qoratee malee hin deemu. Yoo akka hoolatti deeme inuma xaragama. Garuu naannoo san humni jiru maal fakkaata hammam takka istiraateejiin isaan irra jira yoo teessuma waraanni naannoo san jiru hundi ilaalamuu qabaa jechuu amma nama 300 bakka tokkotti afur boojuu siyaasa biraarraa dubbadhu malee waa'ee booji'amuu fi waa'ee booji'uu irratti ati waraana miti kan booji'uus beekus waraanadha kan booji'amuu beekus waraanadha waan ta'eef kan waraanaa amma ulaagaalee waraanaa guutuudha ulaagaalee waraanaan guunne yuunifoormii meeshaa hidhachuu miti amma ulaagaalee waraanaa tokko saayinsii waraanaa beekuudha. Saayinsii waraanaa beekuu dhabuuni yeroo gabaabaa keessatti namoonni dilli sun booji'amuuni dadhabina. Waraanni gosa afaanii teenyaa haasofnu miti bara. Isaa sirratee afaanii haasoftu isaan sirratee afaanii haasofnu miti bara. Kan wal beeku wal waraanaa jiruudhaas hin jeesitti midha baran. Waraana jechuun hojiidhaan nama hojiidhaan gabbahee hojjetee wal waraanudha malee inni mana keessa taa'ee siree irratti leenjii hirriba isaa 12 leenjaa akka nama waan biraa haasawutti odeessu fudhatama hin qabu. Ashannaafi. Yeroo barbaadee torbee takka torbee lama guyyaa takka maal leenjini hidhannoo hidhatee gadi ba'uudha bakka kana waraanaa. Abbiyo. Dhagaan jira Iyyoob. Koi al tokko waa hin gaafanna Abbiyo. Abbiyo. Dhagaan jirtu. Abbiyo.
please obboleesso. Gaaffii tokko Jalqeessa waraanatti dabalamu. Nan gaafatin yaada kootu muradda. Naamusa qabdu ati. Maadura na obsika waraana mootummaa naamusa qaba bar. Maal duriyyee karaa keessa waraanatti buuramu. Waraanni illee naamusa qabu dhaggeeffadhu. Reefi illee jira jettaa. Ani hawaasa yaada koonarraa baasi dura obboleesso please. Malee wayii gararraa guuranii waraana galchammoo main akka hawaasatti yaada kan erga hawaasa taate akka hawaasatti yaada kan addu yoommoo waraana taate akka Adubbatu tara dhagaye maali adubbatu tara kenni na obsi please na obsa jara abiyyo ila dhagaye abiyyo dubbate qabu wanti jechuu barbaadu siyaasa ammaa deemaa jiru keessan jiru qaaman haa ta'u yeroo waraanni tokko boojamee ati Oromoodha ati Amaara ati Cibee ijaanii hammam takka garaan koo akka na gubatu anaatu beekaa jechuudha nan gubadha gaafa ati Oromoodha jaanii fannoon achi baaftee kan gamanaas baaftu of ajjeesuu irra naa wayya jechuudha maaliif kan achi baasan san maal godhuu deeman ajjeesuuf deemanii jechuudha nama Oromoo ta'e samtu na gubee waan kana na dubbise malee dhiibni sarraa maaliif mootummatti dabalatanii qabsootan maal akka isaanii miti wanni guyyaa kanaaf akkasitti waan kana osoo naa hubattan jechuu barbaade. Tole ayyuu rakkoon qabu waan itti gaafadha na dhagaye. Dhaggeeffatatta? Maakii qabadhu dhaabbiif konfiliinkii godhame iyyuu bu'aan isin jedhu dhageesse naannoo gaafa simboojjii ka'e warra fuudhee baasaaru sana eessa geessaara makiinaatti feenuu galchuu fi miti ajjeesuuf geessaara kanattu keessi kona gubatee naan isiniin jedhee jedhe. Dhagayeera garuu gaafii wayyaa osoo gaafadhe maaliif na jala qabachuu dide? Si dhagaan jira itti fufi diraayiviin godhu jira. Tole wanni as gaafachuu barbaade. Dhagaayitu ta'a. Si dhagaan jira. Namni akkanumaan uffata fuudheeti namatti hin kennu osoo nama leenjisni tokko jedhi naa qabu. Namni wali dhaggeeffatu waraanni hin booji'as hin booji'amas hin du'as hin ajjeesas kuni waanuma ganama jirudha wanni waraanaa. Dhuga. Absolutely dhuga. Gina tammoo ifama naa godhaatiin liyyoonni Oromoo wanni addaa Oromiyaa jetti. Akkanumatti maaliif faannoon guurtee akkas gootii jettu dhaggeeffadhuuti dura. Reef takka reef gaafii wayii nama gaafachaa turte. Iyyuu daqiiqaa tokko dhaggeeffatu utukiin isaa adabee ka'e. Hayyee. Diimaa na agarsiisee ka'e utukiin isaa adabee ka'e dhugaadhaaf dhugaa waliin haasa'i dhugaa waraana mootummaati dhugaa haasa'i. Tole dhuguma naasaani bar jechuun gaafii wayii gaafatee ture bar bu'aa maal buuftee Oromoodhaafi jedhee ture inni. Warra waraana mootummaa keessa jiru waliin haasa'in siin jedhaadha bara warra mootummaa keessa jiru waliin haasa'in siin jedhaa jira bara dhugaa fi haasa'i dhugaarraa yaasa biyyaa. Tole qoy waan dubbate deebii kennuun hin ta'u jechuudha. Deebiin dhaggeeffadhu obboleessa koo argitee iddoo kanarratti wanni nama kijiban tokko iyyuu hin jiru jechaadha. Wanti uummata kana soban hin jiru uummanni kun argaa oolaa dhagaa oolaa jechaadha. Wanti godhamu hundumtu uummata keessatti godhama waan ta'eef ati asirra dhuftee uummata kana sobuun hin barbaachisu. Cafaqamaa kan oolus akka horiitti oofamee guuramee kan oofamaa oolus waraanuma keenya kana maaliif kana wal somna. Kanaaf iyyuu dhugaa jirtu asirratti hin dhoksiniiti sirni kun immoo hin caba. Borii caba har'aaf sitti fakkaata malee. Kanaaf iyyuu dhugaan jal'isniiti dhugaa jirtu dubbadhu. Dhugaarraa taakkuu takka achi mirgatti illee hin cabin mirgatti illee hin dabin duubatti illee hin dabin fuuldurumatti deemi dhugaarra jechaadha. Raafama guddaa keessa kan jiru eenyu amma yeroo ammaa kana dhugaa jirtu maaliif hin dubbanne? Sirriidhumatti amma argiteetiin akka amma dubbatamaa turetti dhuguma muuxannoon hin jiru. Muuxannoon ga'aan hin jiru sirriidhuma meeshaadhuma qofa raasaa ooluudha raasaa deemuudha. Isa kana maa wal somna ree? Iseedhuma qabnuun immoo muuxannootiin isheedhuma jirtu meeshaadhuma baachuudha. Uffannaadhuma kanaan uummata shororkeessuudha. Uffannaadhuma kana uffata qotee bulaan uffateetu qonnaadhaan qotaa jiru kana uffatanii
nafichisiis narraa fixi anuu baay'ee haasa'uun fedhu warra kana narraa fixitoo booda haasofta hiyyaa oolta booda silaatiin sareen lafuma nyaattu dutti jedhanii gaafa afaan isaanii asitti gaafa afaan isaanii sin qaraasisanidha kan isaan waan akkasin dhugaa uummataan dubbanne sin godhan iddoo kanatti. Kanaaf iyyuu dubbiin iddoo kanaa silaa burreedha dubbataman hin dhumu. An dhimma si duukaa iyyaa ooluuf hin qabu garuu gaafa ati asirra dhuftee soba dubbattu gurri kiyya dhaggeeffachuu na jibbinaan inni sirkatti qabeessa. Ammati yoo biyyaanii gaafatiin ati dhuguma wataadara yoo taate wayyaa wataadara uffattee jirta waan ta'eef ana wajjiniin haasee mucaalli yoo alidha. Tokkoffaa uniform ay kwaana naaf deebisa dhiiti naan deebisaa fi nuti qabadhu. Wallahi mucaa anaaf inni laasofna jechuudha. Tokkoffaa irratti anan margitee utuu dhaggeeffadhu sittanii baay'ee waraan fittee miti sodaa takka hin qabu barra waanan sobuu isa achi dhimman sobuu isa allayyaa garuu dandeessa nama sodaatu asirraati qofeeltu feesi haasaa jirra malee waa'ee wal sodaatu miti as dhaggeeffadhu. Somni haraama. Ani na sodaatta siin hin jenne ani nama sodaatta hin jenne. Amma gaafiif deebii wal gaafachaa jira waan ta'eef ammati qaama waraanaa tokkoffaa ammati waa'ee yuunifoormii yookaanis immoo yuunifoormii ammatti uffattee jirtu kana dhuguma wataadara yoo turte hiriyoonni kee wal faana nyaattee wal faana dhugdee wayyaa kanaatiin wayyaa kana si waraana uffatanii hiriyoonni kee meeqatu kufeera jechuudha. Wayyaa gabareen uffateetti qonnaa qotaa jiru yoo jette xiqqoo ishee kun kibirina kee gadi buusa. Callisi qoyi irbaata cubbuutiin dhaggeeffatutti maali? Irbaata cubbuu nyaachuun jal'inaa nyaachuun waan takka waan ananatti guutuun irra hir'isuun qabu. Seenaa si gaafatama itti gaafatama seenaa jalaan baatu bara. Buddeena jal'inaa nyaachuun. Ati wataadara jammaroo wataadara miti. Kanaafii muut godhadhamee yeroo tokko dhiibba. Afuuftu duwwaanan. An dhugaan siin jedhan argitee viidiyoo sii baa yoo barbaadde amma dhaggeeffadhu sanima. Oh iya taate ati dhuguma yoo wataadara taate dhaggeeffadhu nuti qabadhuuti gaafiif deebii wal faana gaafanna naafata siraa wal arrabsine waa tokko waan fennuu hin qabnu. Bakka arrabsoon gaafadhu gaaffii keessa arrabsoon uumaan baasu. Gaaffii kee kanaa deebistee booda immoo gaaffii naa gaafatu. Dhaggeeffadhaa sillachuu yoo. Ani yoomiyyuu taanaan dhugaa dubbachuu irraa arrabni kiyya duubatti hin deebi'u bar dhageesse dhugaa dubbachuu. Innaa maaliif wacharee dhugaa dubbatta taanaan immoo waan asi gaafadhu teessee yoo dhuguma qabdatee waan asi gaafadhu deebistee dhugaa keenaaf hin deebistu maaltu si hiisiisee. Isin namoonni Oromoo du'aan jirtu abbaa Oromoo du'aan jiru Ila dhaggeeffadhaa sillachuu. meejjala dhaggeeffadhaa. Maal sillachuu dhaggeeffadhaa. Wal dhaggeeffadhaa mee. Ila dhaggeeffadhaa. Adina arrabsinaati arrabni tokko maa faayidaa siin qabu asirratti wal arrabsitanii jennaani faayidaa tokko hin qabu amma odoon abbaa barbaade asirratti arrabsee wanni godhus hin jiru waan godhus hin qabu waan ta'eef dhugaa jirtu nam kamiyyuu mee dhugaa jirtu dhugaan ilmoo waaqati waan jedhasani dhugaa jirtu naaliniiti nam kamiyyuu dhugaa jirtu dubbadhu dhuguma jirtu jechuudha. Ani ko seerumaan gaaffii gaafachuuf kan gaafate jechuun nam tokko beektaa asirratti wal arrabsuun xiqqimii waa tokko kan qabu akkuma jettee jechuudha. Garuu namni asirratti yookaan namni beekaa siyaasni tokko hin jiru. Garuu amma beennu wal gaafannaa amma beennu walii deebisna sii galee. Kanaaf amma fakkeenyaaf gaafa mootummaa ta'e nam tokko wataadara ta'eetoo jiru. Akkuma beennu kana ijoollee wataadaraa as keessa jirtan dhalaata Itoophiyaa keessa jirus yookaanis immoo fakkeenyaaf faannoo adda bilisummaa Oromoo kana mootummaan dhalaata jedhee kan inni farrajee jiru kana yoomiyyuu taanaan kan muuni beennu gaafa waraana Ahmed Abdiis dhaggeeffadhaa siran dhaggeeffadhaa ayyadduu keessan dubbadha yoo isin taraa walitti darbitan hin maakkisne irratti qaama amma waraanni bilisummaa Oromoo diinagdee jechuudha. Jechuun akka qaamni mootummaa yookaanis immoo ajaja waraanni mootummaa fudhatutti qaamni adda bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti shoror keessaa maannoo Itoophiyaa Oromiyaa qaama Itoophiyaa keessa ta'ee naannoo Oromiyaa keessa shoror keessaa jedhamee waan itti murtaa'ee jiruutii fi wataadarri individuaalis ta'ii milishaas ta'ii waraana mootummaas ta'ii adda bilisummaa Oromoo akka biyya diigu yookaanis immoo akka biyyaaf xalaata ta'ettidha kan mootummaan farrajee jiru jechuudha. Kana eenyuu waliin dhusu ati sin beekta. Dhaggeeffadhu otoo faannoo fuuldura waraana Oromoo kanatti kaatee dhiiga kee bu'u bilisummaa Oromoo akka asirratti hin himne beektaati. Garuu si waraana bilisummaa inni kun asirratti waan haasamu miti inni kun garaa koo keessa jiraachuu danda'a garaa kee keessa jiraachuu danda'a waan asirratti haasamu qabu asirratti haasofnu sii galee amma dhugaa wajjin haasa'i dhugaa wajjin haasa'i dhugaa waliin haasa'i
Ahmad yeroo waraana turretti abaa'oo mootummaanii wayyaanidha yeroo tokko waggaa 5 humna shoror keessaa jaan Oromoo akkasitti ajjeesaa yeroo tokko farreen nageenyaa jaa waggaa 5tti farreen badii farreen misoomaa humnoota dhiphoota akkasitti maqaa kanneen waggaa 5tti appideet godhee Oromoo ajjeesaa. Kunis amma ashannaafi sirri jira waan mootummaan jeeni siistama san jala waan jiruufi waan itti amanu san godhaa jira. Sigale yaada isaan warra si jechuu barbaadu maal seeta abiyyo waan mata majette kana qaama mootummaa ta'ee ajaja mootummaarraa yookaan immoo ajaja waraana olaanaarraa kan dhufe hojiirra oolcha wataaddarri tokko adda bilisummaa Oromoo yoo ta'e waan ajajaasaa jee tokko hojiirra oolcha asaggeeffadhu isa kan asirratti Oromoo garuu waan taa'ee keessa wal gashuura waanuma gaafatamuu qabu waanuma dubbatamuu qabu asirratti dubbannee dabarra fakkeenyaaf qaamni mootummaa tokko kan inni barbaade deemu qaama mootummaatu xalaata barbaada deema malee xalaanni yeroo hundaa waraana barbaaduuf fakkeenyaaf waraanni tokko challenge mataasaa qaba akkaataa kamitti akka waraana gaggeessu challenge mataasaa qaba ammaraareenis immoo bakkuma jirutti akkaataa kamitti akka lolchiisuu danda'u akkaataa kamitti akka boontaa kana harka keessa oolfachuu danda'u challenge mataasaa baasaa jechuudha. Boddoo kana keessatti waraana tokko amma taate jirtutti waraana keessa gaafa galtu waan hedduutu siquunnam kana waraana hidhattanii jirtu ni beektu adda bilisummaa Oromoos ta'ii qaama maakalaakaas ta'ii qaama liyyuwaalis ta'ii kana keessatti fakkeenyaaf qaama lama keessaatii qaama tokko gaafa daggaftu yookaan qaama tokko gaafa deeggartu balleessa hunda gara qaama tokkotti geessuu ni dandeessa. Fakkeenyaaf oddoo waraanni jiru tokko hunkaan ala namaa dhiisiitiiti simbirroo mukarraa nagaan argattu. Waraanni tokko oddoo gaggeeffamu jechuudha. Hin beektu qaamni addana keessa hidhattanii jirtu. Maaf namni nagaa du'ee maaliif kana ta'ee du'ee Oromiyaa keessa of fudhattee ilaalte fakkeenyaaf bakka mandara bakka namni jiru bakka ijoolleen jirtu bakka waan hundaa jirutti kan waraanni gaggeeffamu. Gaafa kana waan harka keenyaatti bahu meeshaan harka keenyaatti dhookaafnu kuni xalaata bira deema xalaata bira deemu uummata bira ga'a uummata bira ga'u isinis hin beektu nus hin beekna garuu qaama lamaan kana gidduutti namni hedduun miidhamuu danda'a. Asuma gabaabatti maal jechuu barbaadetaniini waraanni tokko gaafa booji'amu waraanni tokko gaafa harka kennu yookaan immoo waraanni tokko gaafa du'u waraana ta'e manaa ba'ee qaama inni lolaa jiru kunis qaama hidhatee jirudha. Qaama akkasaatti hidhatee jiru qaama akkasaatti leenjii fudhatee jirudha. Nam tokko gaafa waraana booji'us miidiyaatti baasuu dhiisuu danda'a. Akka seera waraanaatti qaama adda bilisummaa Oromoos haa ta'u akka seera waraanaatti akka nama hidhannoo hidhatee jiru tokkootti booji'amaadha. Wataaddarri tokko yookaanis immoo qaamni hidhatee jiru tokko erga harka kennee itti bu'uu hin dandeessu quba tokkoon ajjeesuu dhiisiitiiti jechuudha akka seera waraanaatti. Garuu sa'aatii kana gama lamaaniinuu faawoliin hojjetamuu danda'a. Siigalee? Daqiiqa tokkotti kanaaf asirratti qabuuf miti. Keessa waraanni mootummaa nama ajjeesee ka'e Arsii Bahaa keessatti warra harreetti fe'ee naannessee bar viidiyoo akkanatti waraabaa waraana mootummaa ta'uu isaa mul'isa. Uummata keessa dhaggeeffadhu. Waraanni keessa jechuudha. Wanni bilisummaa Oromoo immoo takka waan tokko ajjeesee fuudhee olii gadi ittiin deemee beeku du'aa isaatiif kabaja kenna malee. Dhaggeeffadhu. Waraanni keessa bar nama ajjeesee ka'e qaama saadhaa isaarraa muree bar. Viidiyoo irra dhaabbatee waraabaa garaa keessa dhiitaa. Seerri hin jedhu Ahmed kun faawolii jette siin jedheera. Kun faawolii hojjeteera. Qaama sanarratti yookaanis immoo qaama wataaddara tokko keessatti wataaddarri tokko ajaja waraanaas haa ta'u taraa wataaddaris haa ta'u xalaa tokko ajjeesii reeffasaa fuudhii harreetti fedhi qaama sarraa guuti abiddaan gubi jedhu hin jiru seerarraa jechuudha. Wataaddarri sun faawolii jechuu danda'a. Wataaddarri sun waan isatti dhagaame hojjete malee seerri kana godhi jedhu hin jiru. Fakkeenyaaf xalaa tokko mataati malee seerri akka jedhee ajajji tokko illee hin jiru. Hanqina mataa wataaddaraatiin. Seerri Naan fedhadha Abdullah. Kanarratti jechuudha. Qaamni tokko adda bilisummaa Oromoos haa ta'u faannoos haa ta'u qaamni tokko waraanatti harka kennatennaan kan ati nyaatu si waliin nyaata kan ati dhugdu si waliin dhugaa jechuudha. Gaafa sana fuutee qaama seeraatti dhiyeessuu dandeessa malee namni reeffa fuudhii gubi jedhu hin jiru. Sijjammar ilmoon dhiiraa wal ajjeesee iyyuu jechuudha. Waraana qofa osoo hin taane naamusa dhablummaan milishaan poolisii bira
Humna tokko bira Ana akka foottan si gaafadde ani makalakaadha abbiyyuu ani makalakaadha akka seera makalakaa yookaan immoo akka saantii makalakaa jiru tokkottan sin gaafachaa jira malee uffata aadaa Oromoo uffachuudhaaf nama 7-8 dubartii dhiitanii garaa keessa lafatti yeroo cafaqan magaalaa keessatti argaa jirra jechuudha. Ilaa sadarkaa sanitti Oromoo isa nan gaafatiin naaf gala. Ana jaallatu nu gaafachuu hin dandeessan sanaaf deebii qabnu. Ini bara wayyaaneen abbaa. ani waan jechaa jira abbiyyuu. Lali amma Oromoo biyya bulchaa garuu immoo Oromoon amma moor salphataa jira salphina hamaa keessatti kufee inni kun ammoo dhaabbachuun baay'ee tokko bareedadha. Magaalota gugurdaa akka Dirree Dhawaa keessatti rasaasan intala ulfa lakkuu garaa qabdu ajjeesaa jiran ilmaan Oromoodha. Eenyutu waan kana hubannaa keessa galchee ilaalu uummata keetiif gaafa qabsootti galtu yoo xiqqaate haati kan kee ajjeefamuu hin qabdu. Namni kamiyyuu sanitti amana haadha kan kee bilisa baasuudhaaf kanatti qabsootti galtu. Biyya kan kee naamusa biyya kan keetii kabaja biyya kan keetii eegsisuudhaaf. Namoonni baay'een jira namoota hubannaa hin qabne kan beekumsa hin qabne milishaa jedhanii amma hawaasa keessatti waan isaan godhan baay'ee tokkotu jira. Waan Oromoo irratti isaan dalagan. Mana namaa ulaa irraa buqqaasanii deemuu faatu jiraata. Jara keenya amma achi Oromoo salphinni jira. Kan amma danda'ametti ijoolleen teenya makalaakaa keessa jirtu haadha kan ta'eetiif naamusa kan godhuu qabu iddoo jirutti keessattuu humna milishaa isinii jechuu iddoo geessanitti naamusa itti himuun barbaachisaadha. Naamusa dhablummaan jira. Warra gartee dhaabaa humna milishaa kan hoogganu jechuudha. Wallaalanii nama tuma akka malee haadha isaatiif eenyummaadhaaf hin dhimmamu jechuudha. Kanaaf wantoonni akkasii sun jira uummata keessa jira waan ta'eef miira tasgabbiitiin waan hundaa'u ilaalu yeroo tokko iddoo waraanni teetti uummanni ni miidhama. Uummatuma miidhamu sanii miira aaritiin dhuftee abaa'oo nyaachiftan jettee yoo uummata sarrasaa san dhoytu kaan cafaytu xiqqoo jira wantoonni akkasii sunis jira. Sigale qaama abaa'oo keessas jira. Qaama lamaan keessa iyyuu hin jiranne abbiyyoo. Qaama lamaan keessa iyyuu hin jiranne. Inni qaama adda bilisummaa Oromoo keessa jira. Qaamuma mootummaa keessa hin jiranne kuni jechuudha. Inni kuni waa wal sobnu hin qabnu asirratti waan dhugaa jiru walitti himnee deemnudha waan ta'eef qaamni adda bilisummaa Oromoo tokko gaafa bootaa tokko dhufee to'atu jechuudha. Bootaa sana gaafa galu ati makalaakaa wajjiniin quba qabdaa. Situ makalaakaa karaatti agarsiisaa jedhee iddootti uummata miidhuun ni jira jechuudha. Adda bilisummaa Ahmed inni kun waantuma dhuguma wanta lafa jirudha. Waa tokko irratti qabnee deemuu hin qabnu. Inni kee bosona keessa jira uummata saamaa jira keessusiidha mana irratti buusin qabeenya uummanni Oromootu beeka kana ragaa ba'a uummanni Oromootu nama isaaf qabsaa'uu fi nama isaaf ixaaru uummanni Oromootu beeka. Uummanni Oromoo immoo bahee dubbatee waan baay'ee dubbata Ahmed garuu uummanni akkamiin dubbata waan baay'eetu dubbatamuu qaba ture too dubbatameeti fakkeenyaaf amma waa tokko sittani Ahmed ammati ati adda bilisummaa Oromoo deeggartaa karaa adda bilisummaa Oromoo deemu kana yookaanis immoo qaamnis Hello Jaal injifanno. Nagara kan nuti. Leel baga nagaan meeyidhan akkam nagara maatiin mana kanarra jirtan hundumtuu nagaadha miti. Jirra galata uumamaan hin jiru akkame. Nagara jaala kiyya akkamati. Jirra jaala kiyya maan hin jiru kuna. Ntaati. Ummata kanaaf ummata wal mormaa jira taa'eetuma dhaggeeffachaa jiran immoo jaarsa ta'e. Wal falmaati jiru akka malee makalaaqaadhaayi. Makalaaqaadha maal jedhaa jiru waraanni bilisummaa Oromoo nama nyaachiftan nama obaaftan jedhee abbaa Oromoo ajjeesaa haadha Oromoo ajjeesa jedhaa jiru. Maa kana immoo Oromoo isitti guyyaa tokko haadha Oromoo abbaa Oromoo ajjeesa beeka kanaaf. Uummanni Oromoo tura gaabaa.
Mate.